jennaan quban qabun argine jenne isinoo quban qabun nunan jedhaan jirtani yoo quban qabne jedhe normaal amaan rakkoo qabare haa qabbanoftu dubbini guyyaa takkatti siin beeka siin jedhaan tara akkas godhattee viidiyoo sammara natti ergan ka inni akkasi sokkeettiin ciccireessan la argine nu bira jitti maaf kana godha jechuu qabda turte bara isin baramma isaa taanatti qilee naqaa jirtan laal wallahi qilee naqaa jirtan kijiba dhiisaa asirra jaarsa biyyaa deema warratti ergadha achi qabbaneessa warra ani biyyaan baa jira isin biyyaan baa jirti warra Facebook irratti baatanii wanna gootanii miti mucattiin akkasii miti deema warraan araarfadha asirra ayyaan olina warri asii homaa isiniin godhu yoo isinii deebitelle yoo galtelle namni nafseef wal soqaa jira achitti Aye ana sida wala na rakas kesan sida wala dura tasgabbaille matille tasgabbesille wana tahaso Abdullah obole sakiya mucatti sanga warge Allah lakana holladde sittima namni marabar osote santate argite dukkubin abbaatu tesan beyti ani bar mucatti akkas taate wayta arge bar haada fudhattena dhufte ufajjeesa mokkamuuf godhanan jette bar qaama quutu ufirraa huccuu baaftena targisiifte saalfachuu dhiistee mucattiin akka inni tume hin tumne jerina mana biran jirtani akkas hin jenne yoo jiraati tumun sirri miti sani ol godee bar tumun sirri miti kanan deeggaru nulle tumeera bakka jallisaa tumun sirri miti maali hin jerina jarri nur miidiyaa irraa wal hin fuune deema biyyarraa wal fuutee biyya deebisa way Sefu bare badini ini darage badida ami antara mana tandeti wodo betu siarar salim dekani Sefu carrana ken nairo takkatti gafi bicha qaba ayye dubbis kuno kanu gafi nan qabu hada faterra qaba gafi gafa dusu qaget hada faterra qaba ha ida allattu dubbin isi haaduma faatee tana dubbii tonne quba qabdi duraan quban qabdu maali mucayyoon tun garafamaa jiraachuu sitti nimne Seyfuun asli ashida enu maqaan isaa Mubaarak Musammaa fida maartii siituu quba qabdi nu dubbii jaarsaaf jaartii nu ilaallatti jira fayyaan qabdan laala arganii dubbii dhagaan dubbiirratti hin waan intarneetii irra jirruuf maqaan keessan badaaf nu warra karneet tahu mit alhamdulillah maqaan keessan badaaf dhagay hada obboleetti kee natti mootii godhe jessuun naan wanni sin akkana sirra baafta wanni ka akkanaan badee haasaan sanii miti dubbiin tun ada baate miidiyaa kee dhufadhu bayi waan kana keessallee bayi seefu dhagaa ala Silkin urakazi bilbili dan binyala jira warra bilbili way urakazi kesan sidubna ya warra bilbili warra media qabu warra bilbili faate garafama jiraachuu quba qabdi fayyattu si maal quba qaba seefu le nagee bakka sanitti ilaal haati faate la koisa gaafadee do kaddu gala haasoftan maal quba qaba seefu ani wanni ati quba qabdu alla koisa si gaafadee bichaadha isiin san quban qabdu ka isiin quba qabdu ka Mubaarak fa ka asli fa se Mubaarak Musammaa ti dawalame ijoollee masri jirtan guutuun isaanii jechu warra masri guutuun si barreessee barbi maatattama nafseef si barbaada lakkoo sanaa kenni sin jedhee si dhabe sana gaafachuu danda'a lakkoo mirga qaba osoo hatta kanneen boroo haadha faata barbaade gurbaan amma miidiyaa irratti ifaa ajjeesu duraanuu baratanii kiloo riksii miti ifaa ajjeesu laal haada qabate intala bar mirga qabdanii bar mirga guutuu qabdan nangan sin taama saatutun eenyudha obboleettii siti guyyaa san seefuun na himee ilaal ila guyyaa san seefuun na himee haada faate dhaqii fuudhi bakka kanaa jirtu osoo dubbii kaayaan jedhee araba itti karadhee Oromoo guutuu itti himee araba itti karadhee birrii asii ergee qabaqaa itti karadhee dhaqee hin fuudhuu sin maal gooti si warra biyyaa maa didda warra biyyaa walitti heerumsiisee achitti erge biyyallee hin dawwalla Seyfu biyyallee hin dawwalla
Hundu deema dhiira shattata. Biyyarraa fuute haadha fabbaa irraa fuute haadha fabbaa waliin haasaa intalate sana achiin galfadha achiin hiikaani ka kalaas nurraa gabboo haadhati yan jireenya mataa fennaa maatii shoo dubbii gabaabsuudhaaf yoo sirraa kaase bilbili no deema abbaa waliin haasaa kun abbaa waan jedha argaarta abbaa waliin qaaqa kalaas maatii shoo atis abbaa waliin atis bulloon abbaa waliin haasaa deemaati abbaa waliin qaaqa abbaa waliin xumuradha abbaan adda boru haa deebitu yoo jedhe yookaan akka seefuu lole kana loluu dhabuu danda'a abbaan itti himtanii tasgabbeessitanii abbii hojjetan haamira deebi'anii abbaan isinii deebisuu danda'a boru oo isinii jechuu danda'a lakki isinii naa hiiki jechuu danda'a mirga qaba waan abbama dubbisa amma kaleessa mirga qabaatee jennaan kaasee siif erge bar indee kaleessa mirga qabaatee jennaan isin erge ammas taanaan seefuu miti jinni maalii dhiisaati abbaa waliin haasaa akka aadaatiin maal taatan intalti gaafa manaa baate abbamaan mari'atanii galfatan abbaan joodaa daawwiti aslii fi mubaarak yoo quba qabaatan ati faatee maaliif quba qabdan indee isaanummaan warra miidiyaa aslii mubaarak hin barbaanne jedhan kun namni isaa jira jedhanii maa hin gaafanne manguddoon jiranii dubbii kana haalaalanii maa hin jenne amma dura seefuun naa barreesse eegaa araarsuu barbaadani aniif seefuun rakkoo isii argani maa hin gaafanne namoonni gurdaa as keessa jiran ijaarsan maaf hin himne kanaafuu asirraa gabbuuneetiin jirraa ajendaa kana asumarra nu dhaabaati maatii shoo keessaan dawwalaa fi seefuu telefoona kaasatti keessaan haasofna kaama haasa'ee ba'e abbee raasaa akka jettu kunillee nu haa dubbisuun dubbifna nuti. Maatii shoo kana nu waa wayii isin keessatti arguu jira bar maal gootan isin seefuu abbaa waliin maaf hin haasofnu qoy. Intalli san ta'ee soddaa irraan galfatta. Seefuu maatii haasoftan seefuu wayii isinii gurgure. Kuna jedhaa baran karaa salphaa abbaallee hin haasofsiifna abbaallee haadhallee abbama haasofsiifna seefuu bichaa miti dubbii ammoo ka shira guddaa asii biyyattillee ka godhaaru seefuun haa dhaabatuudhaan malee biyyaafas illee dubbifna waa takka rakkoon qabu kun. Isin amma bilbilee sana ergaana walii isinii dhaayyee abbaa. Rafa maatii deema. Karaa maatii deema maatii shoon immoo yoo si danda'ame bilbileetti haasofsiisi. Seefuu. Haadha isaanii dubbisuu dandeenya kun waan dheessanii irraa dhokatan hin qabu. Seefuun ammoo nu haa tasgabbaa'u waa hundaafuu haa dhaabbatu. Waan jiru biyya ormaallee waa hundaa hin beekaa maatii asirratti jechuun seefuu kadhataarra. Tasgabbaa'i seefuu ati miitirra jirtallee tasgabbaa'i. Jaarsaaf jaartii nafsee nama reeftan osoo kadhatee warra waliin haasaa isiniin jedhe warra waliin haasaa ganamarraa isiniin jedha kunu ganamarraa abbaa jira haadha jira eessuma jira wanni si dubbachuu jirru bari atillee warra taatee obboleessa taatee fira taatee waa hunda taanaan dubbii kan harka keessa naqattee dhimma kana keessa jirta waan ta'eef akka namaatitti atillee nu haa dhaabbattu. Isii warra maa baqattanii warra gaafadhaa warraan fixadhaa dhimma kan warrallee dubbifnaatu nu dhaabadhu. Siila sillee keessaa si dubbifna toora miidiyaa kana gubbaa miti si dubbifnaa nu dhaabbadhu maatii biyyaallee dubbifnaa seefuu tasgabbaanii nu dhaabbadhu siin jaarraba. Namni lubbuu namaallee kadhatee gumaa namaallee hin fixaa dubbii jaarsaaf jaartiiti mucayyoon tunillee hadha nabseen jirti mucaa illee nabseen jira seefuu nu dhaabbadhu arsiin galtee walii galtee inuma walirraa fixaa namuma kana walii fixaa boraatillee rakkatte namuma sirraa fixaa ummatuma kana sirraa fixaa kana bichaa miti rakkoo biraallee namaayyuu seentee fixuu dandeetta tanaa miti tanamallee araarsuu dandeetta nu dhaabbadhu seefuu. Nama guddaa nu ta'e qarallee nama guddaadha biyya guddaa jirtallee nu tasgabbaa'ee warra fixadhaan rakkoon qabu warra fixadhaa har'a waa dhageen isii ummati kun fayyaan qabu. Hayyee warra ati nu dhaabbattee nu kennattee ati dubbii qabbaneessii jechuudha. Ani intala karaa isinitti hin gurgurre intala rakkoo jirtu abbaan na dawwalee baasinaan jedhee rakkoo baase warraan fixadhaa warri ammoo intala bakka deebisi jennaan hin deebisa ani maal irraa qaba waa fuudha. Adi sun ila seefu haatiniif abbaan sun kaayiroo mana beekanii nama beekanii hin fuune ka mana beeku ka lafa beekee nama beekee mana godheefsi ati nu dhaabbadhu bakka mucattiin jirtullee situ beeka haadhaaf abbaa sanillee hin dubbifna jaarsummaa ati asirraa iyyaa ooltuu sitti himu bakka mucattii sitti himee mucattii waamtee gaafattee waliin haasoftee akkas barbaadda sun hin taatu
bilbila warraa qabaa mucaa waliin haasa'e duraanuu waliin haasa'ee fuudhe jaarsa biyyaa ergatee fuudhe dawwala mucattiin akkana taate akkana tumnee jennaaniin akkana nu jalaa badde sokkeetti sanuu ammoo osoo irraa nambisin yoo hambiftan an viidiyoo baasa warratti illee erga warri san caaladha an viidiyoo illee ergu warratti illee ergu waan gootan san guutuu hima akkana tumne sokkeettiin tumnee sanillee hima guyyaa takka nuti waliin kun dhugaa jirtu hima araarfadhaa warra wajjin deema. Akka itti tumtan sanillee hima. Dhugaan jirtu namni dantaa mucattii tanaa namni tokkotti irraa maksee dubbatu yoo jiraate ilmoo ofiitiif arraba ofiitiin itti kaafata. Tumamtee jirti tumamtee jirti. Reef ganamarraa bara akka itti haqa wal addaraajjaatanii dhuftanii irraa mayxanii takkaa mucaan kun naman tuqu dalagachuu malee dalagsiisee hin beeku akka dalagsiisee ani hin beeku. Tagai toora miidiyaa yoo taate annama toora miidiyaa illee fayyadamuudha miti. Lakkisanii miti bar warra ganamarraa sirra jiru jira. Laal akka itti tume akka itti waa godhe waan hundaan beekan. Ani hin beeka. Tumne akkanan goone mucaan kun ol jedhee nama laalu takkaa isaa tuqee nagarree takkaa isaa tume nagarree akkanan goone takkaa hojii hojjattee hin beektu mana teetti isa hojjatee fida. Mucaa hojii hojjachuu bira tartee irraa baatee ana siibirrii ergee gargaaree jira. Ira ammallee hojjachuu rakkoon qabu nu kadhibne gaafa guyyaa 26 jaalate guyyaa 26 gaafa siin damooza fudhattu jaalate achi booda ka gara fusanii miti siigalee dalagachuu rakkoon qabu hin dalaganne afaan hin beeytu hin deddeebine jedhina waan isin dalagatte bakka isin dalagatte bira taree bakka dalaysiisu dhabee jennaan mana Oromoo akka inni dalaysiise guutuu marrajaa qaba siigalee sii kennawa. Keessaan deemi warra wajjin fixadhu waan biraa nama naasofsiisina yoo namni waa dubbatee asirra dubbattanii jettan nama hadheessitan malee keessaa waan biraa ol babaaftan malee miti intalti ammoo kabajaa isii hagamma miidiyaa irra baatee dhabuu isii afaan qabattee taa'uu isiisan beeka wanni akka miidiyaa irra taasanii miti warra isii haadhaaf abbaa qabdi intalti haadha abbaarraa fuudhe feesbuukarraan fuune haadha abbaa bira deebi'a himadha yoo isinii galchan ashuu yoo isinirraa fudhatan ashuu. Ila seefu waa tokko bichaa si gaafadha namni biyya ormaa keessa taa'ee dalagaa mucattiin tuni mana Oromoo ergee mana Arabaa ergee hin dalannee hin daladdi jechaan jiru mucaan kun mucattii tana hin tumee hin jiru dharaan ragaarta ati dhara dubbataartaa sin jedhaan jiru namni biyya ormaa yoo mana Arabaa illee daladde yoo mana Oromoo illee daladde dalagama waan ta'eef namni kamuu lubbuu ofiitiif biyya tamma jirtu kana odoon dalagane jiraachuu hin dandeettu akkati dalagattee maatii kee horataatu situ beeka. Kanaaf ati nuu dhaabbadhu wanni taame hundi dhugaadha. Dhugaa jiru dhugama kanayyuu yoo mucattii sunuu utuu badii hin qabaanne ati kana hasaartan jettu yoo badii isiillee ilaalaa jiru nuu dhaabbadhu. Waan hojjetame kana hunda jaalannee seefu inni badi tumuu miti. Walla ija sakee salaaluun rakkoodha. Jaartii sokkeettiin akkana garafanii dirmammeessanii abboo akkana tumanii jaartii tuquun hima jirti akkana. Boksii jaartii bar fuula sin agarsiifne. Nuti jaarsa kana deeggaraa hin jirru bar sirri hin jenne nuti sirrii miti sirrii miti deebee tuquun qabu ka. Mucattii tanaa dhugaadha namni jedhee fudhataa jiru tumuu dhiisiti kana booddee waastinna. Nuti akka baqataa kaayiroo jiruutitti lubbuu isiitiif lubbuu isaarraa illee fudhannaa. Uummanni nama tokko lama miti nama dhaabbadhu nuu fudhu tana tokkotti kalee hadha nuu dhaabbadhu nuuf tokkoffaadha asiin jiraarra. Seefu ati abba waan dubbatan lama dhiba. No, هذا إلكتريكات معلومة جتات. يا ده قبضة ده. لا ده كايرون تنتظر تماني بس إنك أنا اللي والله. بيناتو. Seefu maal sikarataan jirru seefu. Deema warraan dhaqaa kiyyaatti booda deema bakka salaamu alaikum ciao. Ati nuu dhaabbadhu warraan dhannaa. Okay, ati sida keessaan sida wala narraa kaaseti. Seefu maatii leen dubbifnaa abbeeraati atu sanii leen dubbisnaati keessaa waliin haasofna. Alaan dubbadhaas keessa baya. Ayyee.
galatooma bas Galatooma warri abbaan mana galatooma. warra loltan kana keessa fidadhaa furraa. Sanuu galatooma dubbii kana keessaan fixa karaa maatii. Ayyee galatooma. Beekaa ajandaa kana cufaa please odaa. Ajandaa cufaa. Isa waan biraa taphadhaa. Kun cufame? No waan ajandaa jiru namitti noluma baate name waan haadha faata kortee mata sukkara dhibba galchite miskiititti rabbi. Sumee dubbii Namni na jaalata bar na barbaadanii sirriitti gogaa. namni na jaalata miidiyaa kanarra na fedha Yoo jarra addaan baatallee haadha faata addaan baate rabbi si haa laaffisu. Amma guyyaa saddaqee mucattii san fuudheeti gaafa kan haadha faateetitu addaan baase jedha. Akka waan tokko irratti asirratti jaartii fuudhanii asirra dhufanii nu yammataan nu weeraree bismillah. Garuu maashaallah gongira wallahi namni nama 500 si daawwatee bara. Sumee kun dubbii. No wallahi sanii miti ani laale. Ila laala. yaada elektirikaatiin akkanatti dhugaa Wallahi jireenya keessatti addaa hin jettu re'aa miidiyaa dhufee si madda si fakkaate deemee maatii maddan maraadde jaarsi kiyyaa yoo lole wallahi miidiyaa fiduwan. Gaafa biyyarraa dhuftu micciirra amma isiin badhattee dhufte osoo argitanii wallahi micciirra ajaa'ibaa kana badhattee dhufte bar micciirtee. Haadha faate dhiistu haadha faate ajandaa kana jijjiira. Wanni gaddarbi shamsu gaddarbi nurraa waa achi gaddarbi. Sumayya please. Shamarri tumamuu hin qabdu. Tumamuu walii galla waa'ee kana dhiisa please. Amma akkas godha. Wayi mana cufaa wayi waan biraa taphadhaa. Garuu mucaan bakka jiru tikkeetti burree finnaaf akka of hin ajjeefne dara. Sumee kana. odaadhis dubbiin qotini mu'ee fiqir deemasi dubbii maal qoteemi sumee tana irraa faca'u fedhaanillee No, viidiyoo waliin Shurrubbee qaba heeyyuu girri isaanii adda ajandaan biraatu hin jira ambilaashatti ajandaa kana mataa dhukkubse malee hadha. Taaju shurrubbeetu kun Bagani achi posti godhanii bara kami bagani subhanallah innu bayera taduutti tare malee wallahi nafsa itti sanin tabatina. Shamara yoo taate sagaltu haadha duuban ciisaa dhiirtis akkasuma wallahi nafsa itti sanin tabatina. Hai. Ganaa jireenya ittuma fufti wallahi jireenya keessan ofitti hin gabaabsina. waan ofii. argita yoo dhukkee sirraa kaasuu baadhisume elektirika ile qophaa'ee si eegaara tume saafaa yaa elektirika kutee galgala si mamaradheera Ani kakaana nyaataa jiru miskiinticha kiyya as keessa dhaabaa ooltan kana ta'eeta warri shawaa xaaxaa kana hin beeku xaaxaa barsiiftani kun sila akkanuma naan jedha kun lakki akkasii miti obsi hadha rakkina teknikaati jedheetu maan irra dha. lammi aadaa keenya baga dhufte kaakun waa rafaatee guyyaa tutte harka Keessaan miisaaji kana nootti guutuu na barreesse aadaan keessan akkanuma sila akkanuma dubbiin jaarsummaan hin dhufu hirmaan. Bulfatanii bultii si diganii dhabanii rabbi si baasee si bultii ta'e keessa galanii akkatti mucaan of sodaateera.